Maa'idaadha, suuraa madaniyyaadha. Aayanni isiidha 120. Kana yaa Rabbii, bismillaahi irrahmaani irrahiim, maqaa Rabbiitiin jalqabnaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra amane, waan itti amanuun dirqamaa hundatti yaa warra amane, awfuu guutaa, bilcuquudi ahdowwan guutaa, ahdii guutaa, ahdowwan guutaa, baay'ilama guutaa, ahdowwan guutaa. Uxillat lakum isinii halaal godhamte, bahiimatul an'aami isiin afaan hin beeyne, bahiimatul an'aami beeyladaan afaan hin beeyne isiniif halaal godhamte, illaa maa yutlaa waan qara'amu malee, haraaminnaan isaa calaykum isinirratti waan haraaminnaan isaa qara'amu malee. San aayata ganaa dhufuu, hurrimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri, aayatatti aanu kana booda ka dhufu kana lama sadaffaadha jechu. Illaa maa yutlaa calaykum waan isinirratti qara'amu malee haraaminnaan isaa. Gayra muxilli saydi aloollachuu kan halaal hin godhanne haala taatanii, aloollachuu ka halaal hin godhanne haala taatanii, aloollachuu kan halaaleeyfanne haala taatanii, wa antum xurumun haala isin hidhannaa hajjii qabdaniin, haala hidhannaa qabdaniin, haala hajjii hidhattaniin, aloollachuu ka halaal hin godhanne haala taataniin. Inna Allaha Rabbiin yaxkumu murtiidha godha, maa yuriid waan fedhe murtii godha Rabbiin. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu awfuu bilcuquud waqaa jumma caqdi jechuun almawthuuq, alahdu almawthuuq jedhaniini, ahdii jabaa taheen jedhanii itti fedhamaan cufa waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ahdii irraa gabroottan isaa hundarra qabe, Rabbitti amanuu, qaalii Rabbii godhuu, waan Rabbiin irraa dhoorke irraa fagaachuu. Saniifuu ahdii san guutaa jechu. Kana jechuun yaa ayyuha alladhiina aamanu awfuu bilcuquudi ahdii guutaa, ahdowwan guutaa. Akka Ibnu Abbaas jeetti, caqdi jechuun maa akhadahu Allahu ta'ala ala ibaadihi min aliimaani billaahi wa xaa'atihi fi lamri wannahyi, waani Rabbiin gabroota isaarra qabe, Rabbitti amanuu, qaalii Rabbii godhuu, waan inni irratti ajaje keessatti, waan inni irraa dhorke keessatti immoo irraa fagaachuudhaani caqdii jedhan. Takkaawu caqdiin irraa annahu yacummu jamii'a maa alzamahu Allah, cufa waan Rabbiin gabroota isaa irratti qabee ahdii godhee hunda baana. Sanii fi waan jidduu isaanitti ahdii wal godhan, waan guutuun dirqama kana hunda baanaa jechu. Lianna al-ibratu bi'umuumi illafzi laa bikhusuusi sabab. Kana ahdii hogguu jennu cufa waan ahdii sii fi Rabbi jidduu jiru, sii fi nama jidduu jiru hunda qabataa jechu. Kanaaf awfuu bilcuquudi ahdowwan guutaa. Uhillat lakum isiniif halaal godhamte, bahiimatul an'aami beyladaan afaan hin beeyne, isiin afaan hin beeyne, wahiya al-azwaaju thamaaniya qindii 8, gaala, looni, re'ee, korbeeysa, waan kana dhaqqabsiifama. Ammaas hoolaa fi kun hundinuu kana keessa jira. Inni isiin tun isiniif halaal godhamte. Bahiimaa wanni Rabbiin je'eniif limaa fi sawtihaa min al-ibhaami, wahii addaa namaa baasuu hin dandeenye saniif je'aniini. Bahiimaan an'aamaa isiin beeyladaan afaan hin beeyne isiniif halaal godhamte. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana wanni uumeef limanaafi'i albashar, faayidaa namaatiif uume. Wanni ma Rabbiin akkana ji'uuf jedhan, majuusaa jedhaniiti, warreen ibidda gabbaru, beeyladaa qalanii nyaachuun haraam isaan biratti. Hunduusni kaa'ammani beeytan, hindii warreen loon gabbaru isi gabbaraniiyu, isiyu gabbaraniiyu nyaatanii qaluu dhiisi, qalanii nyaachuu dhiisi. Majuusaa jedhanii warreen ji'uu jira, beeyladaa qaluun. Qalanii nyaachuun haraami. Maaliifi jennaan isii qaluun isii laaleysuudha, isii laaleysuun san waan badduudha jedhan. Walaa yardaa bihi ilaahu rahiimu lhakiim jedhan. Inni rahmata namaa godhaa ta'e san isii tana laaleysuu hin jaalatuu jedhan. Aadaa kunni sirrii miti. Rabbiin beeyladaa wanni uumeef faayidaa namaatiif uume. Ammaas akkaataan qalmasiidhaa akkaataa shari'aatti ta'uu qaba. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa qaltan "Waliyuhidda ahadukum shafaratahu" jedhe. Tokkoon keessan ablee isaa haa qaratuuhi. Qalamaa siisanillee hara haa baafachiisuu jee. Akkaataan shari'aan itti karaa goote qalmiti kana isiin immoo hin nyaatan, qalaniitiis hin nyaatan jechuun sirrii miti. Rabbiin halaal godhee jira. Illaa maa yutlaa alaykum, waan isinirratti qara'amu malee, haraaminna min almuharramaati, ta haraam godhamterraa waan isinirratti qara'amu malee. Wahiya almeyta, tami ta Rabbiin isinirraa haraam godhe? Baktii, waddam, dhiiga, walahmul khinziir, foon harkarroodha jechuudha. Amma harkarroon yookaan booyyeen jan tanii rifeensisiidha lafee irraa dhufu jedha. Wanni isiin takkuma wanni itti ol dhabdu foon isii rifeensisiidha lafee irraa dhufa jedha. Rifeensisiidha lafee irraa dhufa. Lafee irraa dhufe. Lafee irraa ol baha. Ammoo harkarroon rifeensi foonumarraa bahaa jedha. Tanatti adda isiin. Tanumatti adda malee isiin wama takka. Wama saniin adda malee akka biraatti akkuma jechuudha. Kana Rabbiin illaa maa yutlaa alaykum haraaminaan isaa waan isin irra qara'amu malee kan Rabbiin irraa dhoorke. Ghayra muhilli saydi, aloollamaa kana kan halaal hin godhatin haala taatanii jechuudha. Halaal hin godhanne haala taataniin, wa antum hurumun, haala isin hidhannaa qabdaniin, haala isin hidhannaa qabdaniin. أهلت لكم هذه الأشياء وجد غير مستهلين الأسياد أو السيد في الإحرام يجو على أن حجي أو عمرة قبدني yeroo san ammoo isin alloolachuun isinirra dhorkaadha jechuudha. Inna Allaha, Rabbiin, yaxkumu, murtiidha godha, laa mucaqqiba lixukmihi. Rabbiin hoggaa waan takka murtii godhee firdii godhe murtii isaa sangaa irra deebi'aan hin jiru. Inna Allaha, Rabbiin, yaxkumu maa yuriidu, waan fedhe murtii godha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra amane, laa tuxilluu, halaal hin godhatina, ihlaal ashacaa'ir, halaal hin godhatina, shacaa'ir Allaahi, kabajawwan diin Rabbii. Laa tuhilluu, halaal hin godhatina, shacaa'ir Allaahi, kabajawwan Rabbii halaal hin godhatina. Waani Rabbiin kabaje, waani Rabbiin naamusa sii kabajee siidhaa dubbate, kabajawwan Rabbii halaal hin godhatina. Wala shahra alharaama, ammallee baatii kabajamtuu keessa loluullee halaal hin godhatina. Baatii kabajamtuu keessa loluullee halaal hin godhatina. Walal hadaya, wareegallee halaal hin godhatina. Walal qalaa'ida, tan itti galtee rarraafaman, isii galtee itti rarraafamtuu taatellee halaal hin godhatina, ta maddichaaleen itti rarraafame jechuudha. Walaa aammiina, walaa qawman aammiina, orman mallee qasadoo ta'e, hamiloo ta'e, albeyta alharaama, mana Rabbii orma hamiloo ta'e, qasadoo ta'e, orma mana Rabbii hamiloo tahellee halaal hin godhatina isaaniin loluu jechuudha. Yabtaguuna, ka barbaadan haala ta'anii isaan san, fadlan min rabbihim, tola Rabbii isaanii irraa ta'e ka barbaadan haala ta'aniin, warreen mana Rabbii umraa godhuuf, hajjii godhuudhaaf qasadee hamiloo ta'e sanillee isaaniin loluu halaal hin godhatina. Tabtaguuna, yabtaguuna, ka barbaadan isaan sun, fadlan min rabbihim, tola oolinsa Rabbii isaanii irraa ta'e, jaalala tola oolinsa Rabbii irraa ta'ee fi waridwaana, jaalala Rabbii irraa ta'e ka barbaadan haala ta'anii. وإذا حللتم، hoggaa hiikattan، فاصطادوا، allooladhaa. Hoggaanii fi hiikkattan, hajjiirraa raawwattanii hoggaaniif hajjiirraa hiikkattan، فاصطادوا، allooladhaa. ولا يجرمنكم، isin hin kaasin، شنآن قوم، orma tokko jibbuun isin hin kaasin, jibbanni ormaa isin hin kaasin, jibbanni ormaa isin hin kaasin jechu, isin hin kakaasin. Isin hin kaasin jibbanni ormaa maal irratti? Alaa an sadduukum, isin dachaasuu irratti, anil masjidil haraami, masjidul haraam irraa isin dachaasuu irratti isin hin kaasin jibbanni orma tokko. Wa an ta'taduu, ammallee wasanaa bahuu irratti isin hin kaasin. An ta'taduu, wasanaa bahuu irratti isin hin kaasin. Watacaawanuu, waliif gargaara, alal birri, gaarii dalaguurra walii gargaara, wattaqwaa, sodaa rabbiirra walii gargaara. Walaa tacaawanuu, waliin gargaarina, alal ithmi, miidhaarra waliin gargaarina, walcudwaani, xilaatummaa irratti waliin gargaarina. واتقوا الله، ربي صدادا، إن الله ربي شديد العقاب، جبا قطاطاتي. يا أيها الذين آمنوا، يا ور آمنه، لا تحلوا شعائر الله، خبجوا ربي حلال قرتنا. خبجوا ربي يقول وربين خبجه خبجا سيدا تكيستني isii halaaleeffachuu keessatti wanni rabbiin kabajawwan rabbii jeen waan saniin litashriifihaa, isii kabajuu fi guddisuu fi isii san kabajawwan rabbii halaal hin godhatina. ولا الشهر الحرام، أي لا تحلوه، باتي خبجمتولي حلال godhatina، بالقتال فيه. شاعر الله jechuun kabajawwan rabbii jechuun kun kabajaa rabbii jechuun waan akkam fa'a jechee? Kabajawwan rabbii jechuun waan rabbiin kabaje, waan rabbiin kabajaa isiidha mul'ise jechuudha. Waan rabbiin kabajaa je, qur'aana isaa, sunnaa isaa, waa'ee shaa'ira diin, mallattoolee diinirra waan qaceelchaa jechuudha. Alaamaa diinirra jechuudha. Mallattoo kaa'ee Sanirra waan mallattoolee diinirra waan qaceelchaa jechuudha. Kabajawwan rabbii hoggujuu, kabajawwan rabbii jee wanni itti idaafaa godhee irkiseef litashriifihaa jenne, kabajaa siitii fi ulfina siitii fi guddina siitii fi kabajawwan rabbii jechuun waani rabbiin kabajaa jee, waani rabbiin guddisaa jee, wanni rabbiin guddisaa jee, wanni rabbiin kabajaa jee, wanni rabbiin eeggadhaa ulfina ulfeessaa jee hundinuu kabajawwan rabbii jechuudha.